Kabajamtoota maatii YouTube koo jalatti argamtan akkam jirtu fayyaa jirtu annagaadha galata waaqayyoo. Har'a waan tokko isinitti agarsiisuun barbaade innis maalidhaayyuu Google irraa akkamitti waan tokko daawunloodii godhuu dandeenya gara gaalaarii irratti kan jedhudha jechuudha. Intalli tokko na gaafattee turte nagarte jedhee abdiin godha. Warri immoo subscribe goone subscribe like share gootanii akkana jajjabeessitaniin jedha. Amma gara viidiyoo keenyatti dabarra Google irraa akkam gooneet gaalaarii keessatti buufachuu dandeenya sirba isaa ta'u mazmurii isaa ta'u wanuma ta'e jechaadha. Google biradhanna Google biradhanneet ani dura waan buuseef waan ittiin buufadheefu injira jechuudha. Isin immooyyuu isa kana isinitti mul'isasitti jechuudha. YST1 download kan jedhu kana barreessitu jechuudha. Isa barreessitanii lattanii gadi tuqxu booda akkata isinii fida. Okay. Akkanatti nuu fideen booda isa kana tuqna jechuudha. Download online YouTube video downloader kan jedhu kana jechuudha. Isinitti mul'ata jedheen abdii godha. San booda waan buufachuu barbaannu san search bakka jedhu kanarratti waan buufachuu barbaannu san barreessina jechuudha. Iddoo kanarratti isinitti mul'ata jedheen abdii godha garuu fakkeenyaaf mee Itoophiyaa muuziqii jennee buufachuu barbaanne isa kanatti isin dhufu kana moo block godha block jechaa ba'a jechuudha. Maaliif booda beeksisni tokko baay'inaan gara silkii keenyatti akka seenneef jechuudha. Okay, asirratti search kan bootaa jedhu kanarratti barreeffannaa. Okay. Natti toluu didee dhiifama. Itoophiyaa music samboda get link video bootaa jedhu kana tuqna jechuudha. Samboda kanatti nuu fida wanna buufachuu barbaanne san kana keessa yoo muuziqaa barbaaddan muuziqaa yoo faarfannaa barbaaddanis akkasumatti Itoophiyaan faarfannaa Itoophiyaa jettanii barreessitu jechuudha. Wanna barbaaddan sin wanna barbaaddan buufachuu dandeessu. Fakkeenyaaf mee isa kana buusu fakkeenyaaf karraa hel kana mee fakkeenyaaf isinitti agarsiisuuf malee ani barbaade illee miti. Okay, akkanatti nuu dhufa jechuudha. Sambood get link bootaa jettu kana tuqna jechuudha. Amma nuu bu'uutti jira download bootaa jettu kana tuqna sambooda gara gaalaarii keessatti gadi nuu bu'aa jechuudha. Kunoo download jechaa jira. Kan amma gadi buuse kana faayilii keessatti argachuu dandeessu booda jechuudha. Kana fakkaata. Wanni isin hin galle yoo jiraate comment irratti gaafii gaafachuu dandeessu. Irra deebi'ee isin hojjechuu hin danda'a. Yoo isin hin galini warri immoo subscribe goone akka subscribe gootanii isin jedha. Intalli na gaafatte immoo akka argitu akka laaltu abdiin godha jechuudha. Waan dhaggeeffataniif galatoomaa. Viidiyoon har'a kana fakkaata. Kunoo bu'eera kan buufachuudhaanis kan daawunloodii goones kana fakkaata jechuudha. Open gaalaarii keessatti isin jechuudha. Kunoo bu'eera jechuudha. Kanatti buufachuu dandeessu jechuudha. Wanni isin hin galle jiraate gaafii gaafachuu mirga qabdu. Fayyaa ta'a.